jira baraka tajaajila kanaaf hin qabne rakkoo hin qabu beekte osoo kiyyaa viidiyoo kana hin cuftu. Jechuun haasii rakkoon qabu haadha dhagaanii hordoftoonni illee rakkoo qaban rakkoon qabu. Jechuun barsaada sila isa wajjin jirta. Qilee kasee butaate waan qilee nama wajjin seentu ta'e malee waan akkana narraa fagaatu sun seenee buusa bakka cufu viidiyoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenyaa hundi keessanuu akkamiin nagaa qabdanii jirra jirtu isiniin jecha akkasuma warri amantii biraallee ashama harka fuunee isiniin jecha hadhamoo deebineetiin dhufneetiin jirra. Mataan na dhukkuba dhugaa rabbii fuulli kiyyaraa fi akka wayii na jijjira. Dhugaa rabbii viidiyoo yaargee jechuudha yeroo baay'ee gaafii na gaafataa jirtanii. Roza Saada addaan maaliif fagaattanii maaliif irraa fagaattanii maaliif addaan sissiiqanii akka duraanii wal biratti hin argamtanii maali naan jaa turtanii sirriidha wal biratti illee hin argamnu irra caala bakka jechuun anillee biisiidha isinillee biisiidha miidiyaa irratti waliin ol bahuu dhabne malee immoo wal arginaa jechuudha garuu ammootu sammuuni kana quba isin qabu ka dhugaa rabbii dubbachuuf quba isin qabu anillee ijoollee wajjin wal arkuuf ganama baha galgala fa'a galaa jechuudha hojii wayii xiqqishuu mijiraa miti walitti garana deemtan isinitti ulfaata. Ammootu ani waan isin irra jirtu kana dhugaa rabbii quba hin qabu ture amma miidiyaa irratti yeroo argee hin jedhu hedduu takkanatti dhagahame jechuudha. Sababni isaa maal inni beektan amma mijatti akkasitti isii summii akkas godhuuf deemsan arge hedduu takka mataan dhukkubee amma dhugaa rabbii gabbu'ee saadaa mana jirtu mana saadaa jira jechuudha akkuma argitanii mana saadaa ni beektan jedhee yaada mana saadaatiin hin jira akkasuma inni beektanii ammallee fagoo addaan hin jirru wal fooqii gubbaa fi jalaa walumaan galla waluma bira galla jechuudha bakka garagara hin gallu bakkuma kanattuu namni addaan siqaa jechuun kan namni gaafa jaarsa harkatillee jaarsa maraallee anillee baqaanii jira mi'uma qusachuu wayyaa. Jedheetumaanii isinii galee silaafuu mijaanni beekanii durbicha kiyyaa zariidhaan hafi jechuudha. Kanaaf waan hunda yeroo argu baay'ee takkanatti dhagahame waan fedhallee maa hin taane hedduu takka namatti dhagahamaa jechuudha. Mijatti sun akkamitti akkas isii godhuuf yaaddeen suni dhugaa rabbii santu kaasee amma ganna fidee isin suuqii deemte jechuudha. Inshaallah ta'e rabbiitiin saadaan haa dhuftu. Yeroo dhuftee waan hundaa waliin haasofna waan hundaa mee akkata hunda gaafadha ani mijatti misan bakkuma isin jirtu bicha ammoo tanatti haa mul'iftu bakka waan biraallee hin barbaadu isima ajjeefnaa walumaa galatti wannummaan isin manatti galtee mijatti irraa gabbahu isin didduuf wanni isin innillee mana galcheetiin mijatti hambaa badhetti akka fedhe godheetiin nama nagaa fakkeessuuf wayiitu hin jiru isinii galee kanaafuyyuu hedduu takka aaree akkuma argitan kalee Mustafaan na qabatee ooleellee rabbuman na baase waliin nu baga rabbi nu baase Mustafaan akkasitti dirbummaan tiyata waggaa lama fudhatee oole jechuudha. Kanaaf hortaa qabjumtoota keenya rabbuman na baaseetiin jira kaleellee baga rabbiin si baasee Roza ati nama akkasiitii dhugaa warri naan jettan dhugaadha dirqama dhalan takka naamusuma eeggatte bareedaadha. Kanumaaf jedheetiin ani raaquman qabu jechuun yeroo inni barrii cufee maal jiru hedduu takka rifadhe Mustafaan duraan waan akkana kanallee hin yaadu yaadellee hin beeku. Hadda muutu eessaan barrii cufeetiin maal yaadee jedhee akkasuma qullaalee na dura taa'ee hin beeku qullaalee na dura deemee hin beeku iddoo mamma qumxaa deebee na dura deemuu eegalee yeroo inni akkana qumxaa deebee na dura deemuu eegalee kun immoo waan biraati jedheetiin garaa kee xarxaaree aslaan amma isaa yoo namni jiraate malee abadan seeneellee hin beeku yoo ijoolleen jiraatanii akkasuma sararaan nyaadhaan fa'aa yoo jiraatanii ijoolleen nama wal beeynuun kunii nama waliin dareenyu kunii namni tokko yoo jiraate malee mana isaa abadan seenuun sababni aan seenuu dhabeef illee homa akkanaa fi yoo namni tokko fakkeenyaaf callisanii mana tokko seentanii maqaan nama badaa osoo ammaanaaf isaa akkalee akkasitti barrii cufee inni na cufe san namni na biratti isa argu taate barrii cufamtu san banamte haa yeroo san bar Mustafaa wajjin waan akkanaa dalayti waan akkasii dalayti jedhanii maqaa nama balleessanii ni beeytanii namni kenna hedduu takka maqaa nama balleessa. Kanaaf ijee of eegaataniin ture akkuma of eeggatti daa'imni yaadee ture garuu yaadee ture osoo kaameraa san rabbiin na qabu baatte kaameraa san namni cufu jiraate sila hin baatu naan jee ture dhalaayyoo dhiirte kan qabdee baate nama tuffattii atan mana tuffattaa minaan min jee dhugumaan biraan kii dalagu kana aaree ture jechuudha Mustafaan jechuudha. Kanaaf kutaa kabajamtoota kennaa hundaafuu akkas ture kanaaf anammaa saadaa bira jira inshaallah itti gabbu jechuudha. Yoo takka naarii amma isii eegee kaameraa kennan cufee walitti deebinaa yeroo isin dhuftetti jechuudha lafaana tura. Hayyoo hortaa kabajamtoota kennaa kun akkuma argitanitti saadaan dhufteetiin hin jirti amma na taa'ee isii eeguu jira hundee humna dubbisaayyuu hin jirtu. Siima yaadattanii viidiyoolee waraabu jira. Jechuun bakka ani jiraan waan dalagaa waan na taadhaa jechuudha dhugaa rabbi dubbachuuf quballee hin qabu.
akka waan keessa jirtu kan jechuudha. Jechuun inuu ilaalu waan amma nuti anama kamata kiyyaatti kan nama kennaa kan hin ilaalu waan wal arkinu waan maal jennuuf bakka nama wanni miti nama badheefaa nama waan akkas akkasaan ilaala. Kanaafuu ani naguma qabdee jaarsa fi wajjin jiraataa jirti jedheetu waan callise malee waan biraatiif miti. Yookaan aarus dandeettaa isiniyyuu hedduuta kana qabataa turtanii dhugaa rabbi dubbachuuf. Kanaafuu hedduuta pirootii isiin akkasitti miidhagu marzii nyaachisuu obaasuu fitin sun natti dhagahama hiriyaatiyyaa. Kanaafuyyuu kana booda hin argine barsaa aadaa kana itti waan takka illee ka ta'uu taate osoo akka duublee taate bara. Reef kuma kiyya mana kanatti argita anaa ajaa'ibaa mana kanatti argita malee argee jira bara akka tajaajila takka naaf hin qabne rakkoo hin qabu beekte osoo kiyya viidiyoo kana hin cuftu. Jechuun haasee rakkoon qabu haadha dhagaanii hordoftoonni illee rakkoo qaba rakkoon qabu. Jechuun barsaa aadaa sana isa wajjin jettaa. Osoo qilee kasee mutaate waan qilee nama wajjin seentu ta'e malee waan akkana narraa fagaatu sun seenee buusa bakka cufu viidiyoo waraabinee cufu. Viidiyoo hin cufa bar viidiyoo rakkoo miti ka viidiyooti miti dhiisifi ka waraabamu barbaadullee ni cufama asii galee. Anree jechuun isa wajjin jirtaa jaarsaaf jaartidha isin lamaan kunniin jechuudha waliin wayitii gabbaatanii ol baatan dibdibii haysannumaan dagahaa garuu ammootu wanti akkana waan jiru hin seene kaan bakka. Sihii miti uummanni miidiyaa irratti qilleensarra na beeku sa'aadaa baga rabbisi baasee baga baatee mucattan ofirraa baasii jedhanii warroonni keessaa. Ani amma mijatti sana amma asitti arge sarraatanyaa se'aa balbala takka keessa waliin galu dhiisii roosa. Mee kana mara sa'aadaa maal si godhe narraa fagaatti kana mara wanta si godhe jira. Wanti na godhe takka illee hin jiru bara amma bara mijatti matana sarraatanyaa se'aa baran. Indoo maana sarratanya se'aa wayitii asitti argumaan se'aa sarratanya se'aa kaza anaanuu naa fiddu yeroo tokko ni jira miti yeroo an dadhabee bakka olii gadi namni kun hojii biraallee hin qabnu viidiyoo kana dhaabbatanii waraabanii dhaabbachuun hojiidhaan ni ulfaata waan tokko isinii galee wayituma sa'aan alaaboo beelee galuu jechuudha. Sarratanya eegasiin qabaatte naafillee haa fiddu jedheetiniin ture yaadaa ture garuu yeroo hin harkanne duraan wayitii waliin gallu yoo ani mana jiraadhe ana godhee saadaa eegaa yoo isin mana jiraatte isin godhee eegaa takkaawoo taree qabnanii beeytanii taree kenna godhanna jechuudha. Hedduu takka bakka yaadaa ture garuu ka'an yoo ati amma kana barbaadetti illee fudhattee dhiifama guddaa sin jaa dhiifama waan biraa miti. Kanaafuu ani wallaa laazim mijatti masan amma walumaa galatti ajjeesuu barbaadama mijatti sun amma isin jirti. Dabree kan dhufuudhaaf dhiifama illee wanni caalu hin jiru si galee. Dhiifama irraa haa dhiifama. Nama jaalatan tokko aaranii beekee nama wayii abdattee bakka abdatte sanii yoo dhabde akkam takka nama aarsanii. Nama aarsaan ni beeka garuu ammootu ani isin walumaan jirtanii qaaqa hin jiru jedheeti kaa'ima uuyii wayiillee hin dhageenye waliin loltanii uuyii islaama yeroo mana deebee dhufu wallaahi rafaan achi gachiise sa'a adda gachiise borfaa hirribaa kaa. Kaza jaarsaaf jaartiin kun mana keessa yeroo takka inni jiraa miti jedhee jarattiin tun wanni dhafaa jedhee rafa kaddaan tasa yoo itti dhufe fa'aa jedhee booda garaan na dadhabuudha. Jarattiin tun maalidha? Namuma tasa wal harkattee adiin tun adha fatiyaan mujaahidu moo fatiyaan masiree sun. Kama dhugaataa masiif yaayaan kun nama wal bira ergattanii yoo bunuma tokko yookiin nyaatuma tokko nyaachiftan saada mee garaan kun si danda'a. Ana jaarsa hin qabne kun kanaafuu hinaafuu irra isin anillee bakka haadha heerumuu qabadhee huma arge daddafee of darbuu irra rabbiin si tokkoffaa beekee yaa hayaa si kan ilaal du'aayii yaada qabda. Allee du'aayii maqabaa na haa kannu garuu ammoo tuyyuu si jedhee bakka jiraatiintu yoo nyaata waan nyaachifte garaan kun booda walumaa galatti amaan biraa haa ta'u wayitii magaciiftu yoo na yaadattee yaadamma. Wayi gammachuudhaan jiraataa jira argadhullee kun inni argita girri deemaa jiru. Kana micaalee jechuudha badiin dhala hambaa walii gad deemutti hima jedhe isallee itti himaa takka ammallee maatiitti illee bilbilee hin himaa wanni baalatee duraan nama akkanaatii miti yaa'anillee dhalaa wayii ambadhettuu hin tuqa jedhee yaadu wallaahi sadiin tinna waan akkanaa qabdee abbuleetiiti. Adaba ittiin godhu dhugaa rabbii itti himaa. Adaba ittiin godhu likki itti himan agartaami ama mijattiin eessa jirti tarabbiin fudhu itti sun. Awwaalamte. Awwaalee jira ana rabbi lubbuu tiyya na baasee soo bishaan san akkasiin itti oolsanii kan dhugu taate lubbuun tiyya takka nama yoo na yookaan hospitaala jira yookaan na dagattanii yoo gandaa kiraa jira rabbi na baasee alhamdulillah rabbil alamin waan akkasiiti. Sila akkamitti ati hin dhuyne yoo irratti qalbii godhatte wallaahi. Kun akkami beektaa akkamitti waan dhuguu dhabe beektaa faazarii natti bilbilanii faazarii waliin haasaa jira achi durallee liturgii nu jijjiiqqee. Kanaafuu iyyuu hordoftoota duratti asiyaamii mucatti kana waan jiru hin gaafadhaa narraa deemtu narraa hin deemtu adda baafadhee osoo hin deemtu diddee akkatti ofirraa baasu waan beeka jedhee kaameraa kiyya kaadhee taa'anumaa taa'aa jiru
faazariin irra bilbilanii beekte. Faazariin irra bilbilanii jennaan isaanitti haasaa jedhee kaameraalee cufnee akkasuma dhiisee gabba'e. Gisee ol deebi'u akka wayii natti dheemanni hin guutu. Achuma waan summii isiin bishaan naanna'ee ta'e. Bakka ishee si bajjisoo itti. Na ajjeesuu deemti maa viidiyoo keessatti hin argine yoo si ajjeesin naan jettee waan yoo si ajjeesi. Ati miccatti matan yoo baaftee washii. Jattiin baasaa garuu akka baasutti jira. Akkanatti hin baasu akka muka hin baasu. Ajjeefnu bada. Inni hidhamna akkasitti. Hidhamnaa dhiisanii ajjeefnu. Walumaa galattuu bara ameetiin tun osoo caccabsanii tuttumanii ibiddaan gubanii achi kaanii siin hin deebitu. Gubaa akkatti godhan akka waan godhu deemu wanata beekaa dhiisanii jechuun amma viidiyoo waraabaa jirtaa beekte waan miidiyaa irratti himanii waan godhu aanatu beekaa jechuudha. Barbaree baxaabbatee barbaree kaan garatti obaasee kaan funyaaniin itti ulee. Jala aarsina. Akka isin gara. Bakka amma isin yaa bira dhaqanii durgummaa lafa dhageessise. Irraa fudhatan durgummaa san barbaree saniin deebifnaa wallaahi laazim. Deebitti barbaree. Osoo deebiftee numaa bira ta'e dammoo qaladda. Osoo deeb jechuun bakkuma sanii barbaree mana hidhee kiiloo takka achirraan bishaan itti gadi na'i. Barbaree kaan jalaan obaasee kaan gubbaan obaasee kaan itti ulee funyaanii tukkaamsee akkasii yaa jaalaaluu miti. Ganaa dhiira tekkatti akka ijaaran laalletti mana kanaa baasa malee akka qabdiitti mana kanaa baasu. Asitti yoo amma asitti barannan bara yoo asitti ammallee gadhiisaniitiin hin kabaratu taate bakka biraan yoo dhahiiteessin akkasuma. Jechuun kabajaa bara kabajaan gaafadheena. Boleettii garallee kabajaan fuudhee si fide ammallee kabajamaan fuula bareedaa kanaan irraa bahe. Jedhee hin bahu naan jettee afaan na jala deeffatte eegisiin barbaadde. Kaadhiis. Isiinuu qaraa beeytee rakkatu fakkaata sitti dhuftee. Rakkattuu fakkaattee miskiina fakkaattee na seenite dhiismee dubbate. Aslan namni wanni akkana ammaatiif nama hundaafuu wallahi laakiin barumsa isinii haa ta'u. Dhalaa argitan karaa irraa fuutanii. Kun amma fuuteetiin isin akka nama nagaa ta'etti isin manatti hin galatte garuu isin jaarsasii qabatte jaarsasii gadi dhiisuuf hin deemtu jechuudha isinii galee. Isattuu akka nama na godha. Inshallah biyya isin nyaata malee eessaa argite yahyaa? Wallahi argitu. Maratte. Kana silaa maal godha muka silkii? Muka gaagura. Wallahi billahi gubbaa kana dhaabbata waraana kun maalitti godhan sina walumaa galattuu midhaan akka gaalaan itti qaqqaraa yoo akka itti ol qabe san beeka. Sareedha wallahi billahi dhiirti sun jechuudha wanti takka takka nama gubbee dhugaa. Jaarsa kiyya rarrabsiin kaakaran nan danda'u. Karan danda'u itti waan barbaade dalage. Waan barbaade dalage. Waan na duraati jedhee irra kutee jira baran amma. Waan na duraati garuu mootuu waan amma eeganaaf inni yoo akka isaa dhalaa biraa kana. Ammayyuu amantee bishaanuma biraa bituu gadi hin bahin obboleettii jalatti waliin diiftu. Baran itti cufee jira mun jatti. Bakka Mana sanitti itti cufee. Rabbii jedhee akka tumnume. Akka dhiisee waraanaan ta'u. Maatiin tokko afaan hidhee afaan hidhee beekee miila hidhee harka hidhee itti cufee jira. Nyaata kenni gara Kan kennuuf nyaata. Wanni Kun malee itti kennu. hinduutti banna. Hinduutu. Lakki nyaata si gubde jedhi kaa nyaata akkam goote beektaa? Buruutti gadi. Haadha hiite. Jechuun akka qalee isaa xiyyuudhaan jirti qaba. Laa ilaaha illallah ajooyte yoona wallahi itti nan baha. Qulfi as kan rabbii ilaahi dhufa. Wallahi wabillahi sitti namta kattiin kenni qulfi lubbutii eebbaa malee. Harka kiyya kana Okay, mana onaa keessa hiite? Mana kifilii xiqqaa sana argitee qaba. Kameeshaan keessa jirta? Kameeshaan keessa jirta. Wallahi billahi akka boruun duuti. Si qulfi dhaqnee ilaallee dhufnu. Hidhiyyuu jedhe. Yeroo akka tasaa sirriilee dhufee kana gaafatu taate waan isin galeessan itti garsiisa. Ani si miidhuu jechuun ajjeesuuf osoo hin taane xiqqoo si adabbii jala haa oolu jedhee haa walitu. Malee yookaan ajjeesu yookaan immoo wayii godhuudhaaf. Garuu garaan bishaan achi keettee hin kenne waan ta'eef. bishaan buumbaa kana achi kaayif. Bishaan bombaa. Booda bishaan bichaan kenna. Sanuu akkam godha beektaa kurraa ilaatti xiqqishee haa jedhi jedhee xiqqishee isa irra bara xap. Akkasitti kun yeroo sadii bichaa. Akka irra numaan isii kun hin goggoyne. Maayoo nama wayii deemaatu jira. Haa goggoyne. Qalaa hin jirtu deedaa baati. Ajjeeftee dhabdee bara. Hayi. Maan naan bifatte sanii hojii abboleetiiti. Eeben osoo bishaan san dhuyite Waggaa hojii namaan naan bifatte sanii hoo wanti naaf inni sinu. nama tokko wallaahi Oromooti fuutanii manatti hin galina abbaan fedhe haa rakkatu abbaan fedhe haa miidhamu. Oo alatti nurgatanii birrii kannaafi. Anuu shawwata Birrii kannaafi yoo nyaata illee ka barbaadu taate nyaata wayii booma argitan daabboo waan birrii irraa qabdan dhibballee maan taane warraa qabdan kennaaf biraa deema. Malee fuutanii manatti hin galtanii kun amma faashina dhufee yoo faashina. Ajaa'iba argaa deemnaa haala daawwannee bulu. Yaa noo. Yaa hin jiru. Rakkoo wallaahi yoo billaahi. Kanaaf horta bakka kabajamtoota kennaa jechuun bakka isaallee isinitti hin dheeressinu.
kan maafi naallee bakka kana inshallah wal argina kana booda waddaan hin baanu allee jechuun kaamicoota na soosiin akkan ooduu tallee beekuu dhufeetiin lallaalee hubadha. Fagoo irraan hin jirru manuma tokkichaa gibbima tokko keessattuu jechuudha namni akka addaan fakkaachuun silaafuu gaariillee miti. Kanaafuu walitti deebinaa viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nuuf turaasin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.